deemuuf kaate fakkaata lubbiyyee dirree lolaa eessa garuu? Waan lola deemuudhaaf kaatan fakkaattanii dirree lolaa eessa garuu? Lollee taa'u jiraati dhagee amma maaliif jirtaati yaadni hanqee maal lubbuu tantee maal siin jetti? Moggootiyaa naa jiraadhu yennee fiqir gin ammoo bakka dirqama jaalachuu qaba ani sixootaan naaf ergamuudhaaf maaf haadha faaxeetiif jetteetiin homa hidhi dibatan san achi keessa naan kaayin. Ayyaam humna dhabu. Homa hidhitti isiin akkana sukkuumattu tana isiidha erga piinkii ergite anaadha anaaf maaliif reedii naan ergin bakka dirqama bakka jaalallee qabaachuu qaba sixootaan naaf ergamuudhaaf. Yegiddi bakka yegiddi fiqiranyaa qabaachuu yegiddi jaalachuu qabaan. Haadha faaxeetii fi geelee tanteessaniif gadda onnee nama cabsu. Shamarran tanaaf jecha saba kanaaf jecha osoo qabsaa'u hadha gahee gizee jaalattu malee sixootaan siif hin kennamu yoo fiqiranyaa qabaatte malee naan jedhan kan na fettisiisa. Maaltu deemaa jira mana kiyya keessatti? Amma akkanatti uffata erganii hidhiin tunis itti babbareeduu qabdi. Hayi proofaayilarra jaalfadiiloo jira. Isa hayaa deereef. Minirra jedhisatti. Maal jechuudha garuu? Lammiin as jala jira lammii ol galchuu. Mannaa ishee ol galchimee yaadeeraani. Lammii Kaanadarraayi asumaanuu bara. Ol galchine. Akkuma argitanii viidiyoo keessatti haati faaxee keenya bu'aa jirti anaa nyaatu miskiina tiyya garana nyaatti anayyuu inni qabu qabatee fincaadhaan ka maalan si godha gaabaa kootii abadayyees hinaaftee dafaate dhugaattumaa keessan keenyeefi anaa nyaatu dhugaa samma maakini dhiimuun muuxattu kanamaa keessan keenyeefi dhugaa yaa rabbii kee humna dabbu fira dabbu. Fira dabbu maaloo nama gooti jedhan kaa sirba wayii tokko harkaa bade biyya na nyaattan allee rabbii kee maal si godhe yaadoo yaada faaxee miskiin argaa yaada faaxoo shaafshir egaa maal si goonaa miti amma hinaaffaa fakkaata wantichi hin buute naa nyaatu maa inni maa gad darbitee maa gad darbitee gurbaa gashitee nan badiyaa taphattu wooyi maa inni maal jedhaaraan immoo. No haati faatee mataa kee gubbaa teessee waan ta'eef aadaan keenya akkasii miti ati gubbaa. Anchi ati maaliif miqanyaa taatan maal qaba yoo mataa gubbaa taa'e? Aadaadhuma maakiin beetti dhugaadha. Astagfirullah. Innante follow naa godhaan ijaarsa kiyya kana eewnatanyaa fiqiranyaan kan koo isaa. Akkasii galatooma akkam jirtu nagaame waan fi. Naka raddaataa miti riyaan macheem osoo ati addunyaa kanarra jirtu akka jaarsa biraan jaalanne gaafa duraanii wal jaalannu waadaan walii galle isaan hin beektaan yoo ati duuteeyyuu si faana dhufaa osoo ati jirtu miti si faana illee dhufuu dhabu dhaabadhee hafaa jecha jedhe san ni yaadattaati. Sana ni yaadadha sirriitti garuu. Taadaa. Garuu maayisha dubbiin kun nuka fakkaata mee piroofaayilii sirnatti qaqqabiidhaati. Okkoo piroofaayilii murteessaa miti barri. Maal ammii hinaaf fuusin jee ammoo? Ni hinaaftaa barri. Ni hinaaftaa garuu ni hinaaftuu osoo hin taane dubbiin wasaanyiin onneedha waan ta'eef. Onnee keessa jirta ilaal onnee keessa lixxee somba seenaa jirta. Dhugaasiin jedha. Araada baatee. Maali? Niyyuu maali? Biyya nu nyaatte. Takka cheenji godhi bakka jijjiire haasawa bakka bikkuma hundatti moo aynuma tokko takka moo? Lanni. Oye. Hin beektaa miti reeti waa hundaayyuu. Nin beeka. Ukkoo waan reyaalitii lafarra jiru gatii beektuuf
Abadan macem jechuudha. Macem I'm not have change you. Onneetti si jijjiiruun qabu. My heart is your heart. Yoo jechama jechaa Makiina arteetti. Mucaan kana si argiteen janajjanti sana si argiteen janajjanti haati faaxee nu fixuu deemti baran. Waajjoo balaan boote. Dubartittiin amma jalaa iyyite sun akkam namatti tolte turre nuu deebi'anii. Shabakaa qabatee warra baashee qabu shabakaa mana kana maana qoraasaa qorani. Yaadoo yaada faaxee sun ijaarsa kee sun ijaarsa kee sun ijaarsa kee ati lafarraa fixxe ijaarsa. Maal haadha faaxee maal isin qabatee himsan yommuu shabakaan isaa qabu. Qabami boo kai shabaka. Maakee keetti bareeddeertu gam golee qabattee dhugaa rabbii isaa qabanii maanii gubaanni nu shukkaara dhibbana galchee kaleessas na qabaa olee. Kaleessas shukkaara dhibbanatti gashee har'as shukkaara dhibbanatti gashee shabakaan maal abbaa isaa rakkatee dhugaa rabbii. Maayinni ankooyee maayinni achi natti toshaa yeroo ilaata. Achi natti toshaan ta'inna abaa malee miti dhugaa. Biyyin kolfakaa koomentii jala ani sabboontuun kiyya shabakaan mannaq itti garasiif garanatti shabakaan kun abbaatunis akka hin jedhe yaadoo ati faaxee qannaateetti jechuudha argitan viidiyoo duuba warri damma dhufaarta waan ati faaxee jettee nu kofalchiiste duuba deebi'aa dhaggeeffadha akkamitti xixootaa yookaan kennaan sapiraayisiin maakiidhaa dhufe anaallee kuulii taatu chaappistikii taatu keessa keewwame naaf hin dhufne attamutti ani yoon jaarsa dhabee gad dhaabbataa dhabee akkamitti na qoodaniitu isheedha erganii anaa erguu didanii anaaf isheen hiriyaadha goddanyaadha jette dhuguma immoo maanni goddanyaadha hiriyaadha isaan maal qabaa gaya wal qixxeessanii dhufte anaa nyaatu shamishii tokkollee tiishartii tokkollee makuma haadha faateetiin isinillee jaarsa gad dhaabbataa hin qabdu oolumaa gad deemte heerumti. Maal qabaa yoo keessa keesseef ergiteettiif ta'e mucayyoon hin aarte dhugaa baay'ee aartee dubbatti namni kolfa keessa waa baafata namni rakkoo garaa keessaa qabu waamaan jedhee baafata beektanii anaa nyaatti miskiina tiyya garaa na nyaatte dhufee kiyya shabakaa kiyya tapha bareedaasaa taphachaa jiru tapha bareedduu namatti toluu fi nama gammachiisu nama bohaarsu taphachaa jiru. Cina kabatee wullikki dhagunoo shabakaan yaa rabbi kee maalsi godhe bara. Eda galgalan namaa raccitanii akka itti riba malee na bulchitanii ammas riba malee na bulchuufis warra shabakaa kana. Inni warra shabakaa mobaayilii kun na ajjeesuu deemtuu baranaa. Inni isin naan galle hoo. Nan iyyaa qwaa cufadheen iyyaa dhugaa iyya keessaa qaan burreessee tan dhufa malee ta'uu dide.